Dubbicha tokkorraa waaqayyoo ta'uusaadha. Wangeelicha mee waaqayyoo Luqaasiin ta'uusaan lakkoofsa sitti maara. tokkorraa dubbisa. Jalqabuma isaarraa Luqaasiin dubbise dubbii waaqayyoo ta'uusaa barra. Garramuu nan gorsin mana koo Maal dhuftee taate abdii? Maal taate gorsummaan dhufee abbaa abbaa abdii? gorsuun aybiidha. Isuma jalqabu maal jedha beektaa? Amma Marqos irraati isas siin dubbisa naqee. Luqaas jettee siin dubbisa. Wangeela gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos isa qulqulluu isa Marqos caafe jedha. Eenyutu akkas jedhee barreesse? Ga'aa miti kun wangeela gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos baqa. Ga'aadha ilaa kun. Ishi eenyu akkas jedhee siin jedhe eenyu akkas jedhee caafe? Maarqoostu akkas jedhee caafe moo Maarqoostu akkas jedhee caafe moo warra kitaaba kana hiikeetu akkasi barreesse? Kitaabi moo? Maarqostu caafe? Maarqostu caafe? No akkas hin jenne. Maarqoostu wangeela gooftaa keenyaa kan Maarqoos caafe jedhee barreesse? Eshi. Mee thank you. Yoo egaa. Bakka tokko sii baasaa. Marqoostu caafe. Ayi Amaariffa isaarraa baasi. Amaariffa baasi. Amaariffa baasi dubbisi bakka kan akkas jedhu jira ilaalamee bane baasi. Amaariyaa qabadheen jiru manoo. Ekkoo sanbar waan mata dureetii fi waan jalqabarra jiru bar kan itti caafe warra hiiketu itti caafe malee jalqabarra kan kitaabni Abdii maaliidha beektaa? Abdii maaliidha beektaa? Quraana tokko jettee hamma dhumaatti akkati amantu Baayibilii keessaa iddoon tokko gatuu hin qabu. Wordii tokko iddoon gatuu hin qabu. Hundinuu Quraana keessa waan jireenya namni caafe kootiif jiru. barreeffamaniif. Quraana keessa bar waan namni caafe jiru. Jechuun ati mata dureedhaa abaluu caafee miti. Macaafichatti amanaa hin jiramni. Macaafichi dubbii sagalee waaqayyoo ta'uusaan sitti himaa jira malee. Waan Maarqoos hin caafin warra santu barreessee siin jedhe. Maarqoos akkas jedhee hin barreessine. Abbaan barbaade yoo barreessu. Abbaan barbaade yoo barreessu macaafni macaafa qulqulluudha. Garuu warra barreessan sanatti itti amaneera. Siin baasa kunoo. Kamaan yaa ulfaataa jaallatamaa Teefiloos. Dubbis agara koo sadii. Dhagaa jirtaa? Waa'ee dubbii nu gidduutti raawwatamee kana namoonni baay'een odeessuu yaalaniiru. Kana immoo qopheessuun isaanii akka warra jalqabaa jalqabanii duukaa turan ija isaaniitiin kan argan dubbichaafis kan hojjetan nutti dabarsaniitu. Anis immoo dubbii kana jalqaba isaatii jalqabee keessa lixee qoraa waanan tureef tarreetti galchee siif caafuun gaarii fakkaatee anatti mul'ate. Kana gochuun koos dubbiin sitti himame kun dhugaadhaa fi amanamaa ta'uu isaa akka hubattuuf. Thank you. Galatoom. Hayyee galatoom. Maal jedhee Luqaas akki jedhee kan ammoo jedhe jalqaba maal jedhee yaa ulfaataa fi jaallatamaa Teewofiloos jedhe. Eenyu Teewofiloos? Teewofiloos kunii akka naannoo sanaatti nama beekamaa wayii nama waa'ee Yesuus kanaa hin galleef hin hubanne bira hin geenye nama beekamaa wayiidha. Okay. Kanaafuu nama Luqaas wajjin walitti kanaafuu Luqaas nama saniif caafe miti nama sitti hima jedhee malee isaaf hin barreeffamne. Dhugichan sitti himaa jedhee isaaf hin barreeffamne. Kun ergaa miti ergaa gara Teewofiloosiif barreeffame miti. No lakki Teewofiloosiif hin barreeffamne abbaa koo maal taate paartittii sana duwwaadha. Macaafni kuni macaafa waa'ee rakkoon qabu. Maaliif? Yaa ulfaataa fi jaallatamaa Teewofiloos. Dubbicha isa jalqabee jiru kanan sitti hima jedhe malee siifan barreessaa hin jenne. Dhugaa kana akka hubattuufidha jedhe.
Kanaafuu kan inni itti maa jiru Teofiloosii miti Teofiloosii fi mujjira Na jechuun bar dhaggeeffadhu egaa. dabdaabdee Dhugaan sun amma immoo fakkeenyaaf boriidhaaf ani dhugaa. Huh? bilook nan godhin kaa. Eeywa yeroo fakkeenyaaf ani amma yaa kabajamaa borii jedhee yoo wanta akka barreesse siifan ergaa barreessaa jira malee dubbii waaqayyoo ta'uu hin danda'u. Amma fakkeenyaaf yaa ulfaataa fi itti Hubannoo jaalatamaa Teofiloos kan jedhu kun dubbii waaqayyooti. dubbii waaqayyooti. Hafuura qulqulluudhaan Waaqayyotti gargaaramee Teofiloos haasa'aa jira. dubbisaadha. Calluma jedhamee mitiin kan haasa'amaa jiru. Eh, Waa'ee dhugaadha kan dubbatamaa jiru malee Okay, waa'ee okay. wanta sobaa miti. Waaqayyotti Dhugaan Teofiloositti immoo haasawee? dhug- Huh? Waaqayyotti Teofiloositti dubbate? Waa'ee dhugaatti haasa'aa jira miti. Eenyutu Luqaas haasaa jira? waa'ee dhugaatii Teefiloositti haasa'aa jira. Dhugaan immoo Maal Yesuusidha. Luqaas? Kanaafuu Huh? Luqaastu dubbate malee dubbii waaqayyoo miti ka. Dubbii waaqayyooti malee maal afaan isaa keessaa baasee ofii isaatiin of danda'e namni foonii tokko calluma jedhee waan akkasiin haasa'u. Waan hubate Meeti eessatti dubbii dhugaan waaqayyooti hubadhe jedha. kanan sitti himaa jedheema. Dhugaan Qosanuu hubadhe kanan qoradhee sitti hima. jedha malee Dhugichi immoo itti fufnaa dhugichi dubbate. immoo Itti dubbii fufnee dubbate. sagalee waaqayyooti. Qoy Huh? qoy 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 qoy. Yaa ulfaataaf jaalatamaa Teofiloos waa'ee dubbii nu gidduutti raawwatame kana namoonni baay'een odeessuu yaalaniiru. Kanaanis immoo qopheessuun Bakka isaanii akka qabi warra asumatti. jalqabanii muka turanii Meestii ija qoy isaanii irrattaa isaa kan deemna. arganii. Qoy qoy qoy. Dubbichaafis hojjetaa nuti dabarsaniitti anis immoo dubbii kana jalqabaa isaatii jalqabee keessa lixee qoraa waanan tureef jedhe. Keessa lixee qoree moo waaqayyo itti dubbate? Waaqayyooti itti dubbate. Keessa lixee qoree Ilaa jechaadha na qoy. dhaggeeffadhu. Abdii koo maaliif nan dhaggeeffattu ati? Yoo walii galle malee naasuuf nu. Ayya. Ilaa maaliidha seeti? Dubbii wanti jedhamu kuni isa Yesuus Waaqayyo biraa fidee dhufe sanadha. Dubbiin sun immoo dubbii dhugaati. Dubbii kana immoo kan argee warra akka Maatiyoos fa'aa, warra akka Yohaannis fa'aa bartuu turan, bartuu Yesuusin turan. Si galeeraa? Isa isaan arganii barreessan kanaa amma fakkeenyaa fi Baaybiliin kuni dhugaama tokkoon sitti hima. Baaybiliin kun wangeela afurtu jira macaafa kana keessa. Wangeela Maarqos, Maatiyoos, Yohaannisii fi Luqaastu jira. Duraa duubaan barreeffamaniiru. Maaliif bira turan waan gooftaan gochaa ture, waan Yesuus gochaa ture, bira turan waan ta'eef ija isaaniitiin arganidha. Waan isa ija isaaniitiin argan gochaa gooftaan gochaa ture barreessan jarri kun. Luqaas immoo Ani ergasii dhufe. Ergasii na dhaggeeffadhu kaa? maa Luqaas immoo borii ergasii mee dhufe. gabaabsi keessa lixee qoraa waanan tureef jedhe qoraa ture moo hin turre inni? Isadhaan maarree sitti maan jiraam? Isa maal na kuttaawwatta akkamittiin sitti himuu danda'a ree? Mee Isa xalhaa wajjinaa ta'e Maarqos mee xalhaa fa'aa, wajjinaa isa ta'e Maatiyoos xalhaa fa'aa wajjinaa barreessan ta'e. kanaa sima nyaandee bannaata. Isa Maarqos fa'aa, Yohaannis fa'aa Maatiyoos barreesse kana keessa lixnee qoraa turre, ilaalaa turre. Hin argine Xalhaa Luqaas haasawii biran turre yeroo sana. namni ol seenuu hadhan dubbatu joobii nagaa miti. Xalhaa haasawii mee Luqaas biran turre. xiqqoo salaatee dhufa yeroo takka borii naa obsime. Aliin illee sitti kennaa na ilaala jechuudha. Mee itti fufii xalhaa xiqqoo nyaatee Eenyu dhufa wajjin haasofna? salata salaatee dhufa. Ana wajji Xalhaa haasa rakkoon wangeelii dubbii eenyu kan jedhu irratti haasawuu jirra. Salaata kan jedhu Eenyudha kan jedhu irrattidha. Innaa maqaa kee naa dubbisime. Xalaahaa. maqaa kiyyamaa ati afaan oromoon baranne Intiriin akka Arabinyaa waan ta'eefi arabanyaadhaan mamee qubeen tun Xalaahaadha. Xalaahaadha. jechuun qubeen kun arabiffaadha mee marabbi Arabiffa miti garuu laantirii isaatu Arabiffaadha. Aksentii isaatu. Haa ta'u egaa innaa akkam seetee Xalaahaan? Garri akka Ishi. koomiyuutii kee maaliidha seetee? Xalaahaa xalaa. Maan kaman niin dhagaa dubbadho miyuutii goote niin dhagaa dubbadho tole innaa boriin jedhama na barteeta. dubbisuun hin beeka oromeffa Tole egaa ammuma beennuu wajjin haasofna. Ammuma nuu galee
atis wanta sii galee sheerii yoo goote rakkoo tokko iyyuu hin qabu. Kun Mashallah. waa'ee dhugaa isaarra malee waa'ee wal mo'uu xalahaan namaa boriitu mo'aa wanta jedhutu hin taane dhugaa wal hubachiisuudha. Si galee? So maalidhaa? Waan haasaa turre dhaggeesseettaa xalaa? Dhaga'uutiin jedhe dubbadhu. Dhaggeeffatteettaa duratti waan abdii wajjin haasaa turre. Dhageeffachuu jira jaluma kanaan taa'u jira wal. Innaa dubbiin kun dubbii Luqaasii keessa lixeen qorachaa jira jedhe kun dubbii isa Maarqos fa'aa, Maatiyos fa'aa fi Yohaannis barreessan gooftaa bira turan waan ta'eef yaada sanaa keessa lixee qoratee nama hin beekne tokkotu jira. Namni wanta kana hin beekne. Luqaasiif garuu ifeera wantichi galeeraaf. Teefiloosiif immoo hin galle. Teefiloos kun immoo ulfaataa nama kabajamaa nama naannoo Luqaas jiraatuuti. Galeera? Innaa inni waa'ee dubbichaa jalqabaa jalqabee jedhala. Jalqabaa jalqabnee waa'ee dubbii isa obboloota keenya gidduutti odeeffamaa ture ibsuu yaalleera. Qorachaanis jira. Anaaf isi gidduutti jedhe. Eeyyee. Innaa soo dubbiin sun immoo dubbii Yesuus Kiristoos Waaqayyo Abbaa biraatii ilmaan namootaa kanaaf fayyina akka ta'uuf fideedha. Dubbiin kun Yesuus. Amma maal naa dubbisaa jirta? Luuqaas waa'ee dubbiin kuni Luqaas boqonnaa tokko. Lakkoofsa tokko irratti maal jaa beekta? Yaa kabajamaa jaalatamaa Teefiloos jechi irratti fuufame. Waa'ee dubbii naaf isi gidduutti odeeffamuuf wanna ta'e kana jeeti. Achirraa qabee dubbata. Akkana jaa. Yaa ulfaataa fi jaalatamaa Teefiloos waa'ee dubbii nu gidduutti raawwatame kana namoonni baay'een odeessuu yaalaniiru jeen dubbii naaf isi gidduutti kana namoonni baay'een odeessuuf yaalaniiru jeen. Garuu hin galleef. Dhageeffadhu kaa. Dhageeffadhu meeqa. Kanaas immoo qopheessuun isaanii akka warri jalqabaa jalqabanii duuka turan ija isaaniitiin kan argan dubbachaafis kan hojjetan nutti dabarsanitti anis immoo dubbii kana jalqaba isaatii jalqabee keessa lixee qoraa waanan tureef tarreetti galchee siif caafuun gaarii fakkaatee anatti mul'ate. Kana gochuun koos dubbiin sitti himame kun dhugaadhaa fi amanamaa ta'uu isaa akka hubattu jedha. Ilaa egaa namichi kuni rakkoon isaa maalidha? Rakkoon Teefiloos kuni wanta sana dhugaadhaa fi amanamaa godhee fudhataan turre. Namoonni baay'een dhufanii itti odeessaniiru, taasaniiru. Akkuma Luqaas immoo maal jechaa jira? Akkuma namoonni ati amma gabaabumatti yaada wayii tokko laa. Macaafnummaan qulqulluun እኛስ እናወራምን ለምንድን ነው የማትሰሙት? እኔ እኮ ግራ የገባኝ ምንድን ነው መሰለኝ ጣላ ማሊ ለቤታ ወንተ ና ኖ ያድ ኬሰኒ yooma yaada keessan itti galuu dhaabadhe dhugaa jiru na dhaggeeffattee hubatta malee si galeera an kanaafidhaam dhugaa jechuun amma naasee fixutti na dhaggeeffatta ani immoo taraan sii kenna yaada isaa qabatta yoo dogoggora ta'e iyyuu. Eshi haasoo ammaaliifin keessi dhaabee beektaa jidduutti maalidha beektaa amma fakkeenyaaf waan ragaa waliif kennuu dandeenyu qofa irratti haa xiyyeeffannuudhaafin kunoo ragaan sii kennaa jira maal macaafaa laasaan jiru man waan Teefiloos sana isa haasawaa jirtare waa'ee Teefiloos kana isa haasawaa jirtati macaafa kanarra jiru waan Luuqaas waan Teefiloosii fi isa jidduutti odeeffame irraa dubbate malee Teefiloos duraan fudhachaan turre soba isaa ture waan kana amanaan turre kan jiru kanaan baana. Hin jiru kaa garuu hiika saniifiin waan deeminii kanuma qofarra dhaabbadhu dubbadhuu siin jedha. Ilaa maal jedha seeti lakkoofsa afurirraa akka inni itti amanaan turre akka inni wantichi dhugaa ta'eetti mul'achaan turre Luqaastutti maa jira laa kunoo.
Kana gochuun koosii jedhaanii jira Luqaastu. Dubbiin sitti himame kun dhugaadhaa fi amanamaa ta'uu isaa akka hubattuuf. Kanarraa maal hubattati? An kanarraa wanni ni hubadhe. Kanarraa Paawuloos maal hubatta? Amma fakkeenyaaf kanaan dura namni wayii tokko dhufee Teefiloos kanatti waan tokko himeera. Garuu dhugaadhaa fi eessatti amanamaa akkas godhee fudhataa hin jiru. eessatti akkas jaan jeebar. Mina aynatu na bannaate. Afaan Oromoon siin galuu bannaate. Jechuun Maal waanuma taatee jira taate? qofarraa haa dhaabbannuu siin jee namoonni Ikkoo baay'een sitti maan jira? Ilaa na dhaggeeffadhu. Mee jalqabumaa kaaseen sii dubbisaa. Yaa ulfaataa fi jaallatamaa Teefiloos, waa'ee dubbii nu gidduutti raawwatame kanaa namoonni baay'een odeessuu yaalaniiru. Dubbichi eenyudha beektaa? Waa'ee Yesuus Kiristoos. Luqaas Yesuus Kiristoosin bira hin geenyeen siin jechaa jira. Gaafa Yesuus Kiristoos lafarra ture, tajaajilaa ture, fayyina ilmaan namootaatiif kan ta'u dubbicha sanni waaqarraa fidee gaafa inni bartoota isaa wajjin dhugaa ba'aa ture. Wangeelli mootummaa Waaqayyoo lallabamaa ture. Luqaas biran ture. Garuu inni sitti maa jiru isa Maatiyos, Yohaannis, Maarqos barreessirraa dubbiseetu yaada kanaa sheerii gochaafii jira Teefiloosiidhaaf. Eshi mee Dubbiin kun Luqaas itti haa dubbiin dhufnuti dura Maatiyos irratti ol haa deebinu. Maatiyos barataa Yesuusimi. barataa Yesuusi. Wangeela Maatiyos eenyu barreesse? Maatiyosuma barreesse. Maatiyosuma barreesse. Ee. Eshi mee Maatiyos boqonnaa 9 lakkoofsa 9 dubbisi. Maa wal cinqina Maatiyosumarraa gad deemna. Akkamidha seete maalidha beektaa? Ati dubbisi mee Walumachaa yoo Maatiyos deemne boqonnaa 9. malee ati Jechuun namo'uu Maatiyosuma Simoon wanta jedhamu ati ture. amma laala Simoo miti wallahi ati ammaan tana Luqaas Maatiyos faarraa Kanaafidha fudhatee amma. dirqami Maatiyosummaan sanuu eessaa dhufe kan jedhu waliin dubban waliin laallaa Luqaas Maatiyos irraa fudhatettee Luqaas waan Maatiyos irratti hirkifteef Luqaasummaa Yohaannisummaan kunuu barattootuma Yesuus kan dhugaadhaan maqaan isaanii Maatiyos jedhamanii fi wanta Yohaannis jedhamaniitu barreesse kan jedhu waliin laalla. Maatiyos boqonnaa 9 lakkoofsa 9 bani. Inni kuni gaafa duuka buutuu ta'e waamameedha. Yesuus achii ka'ee utuu darbuu achii ka'ee gaafa jedhu wanta barreeffame jira gararraatti. Wanta dubbatame jira yaada jalqabamee jira. Si galeera Dubbise. utuu darbaa jiru jedhamu tokko utuu inni na duukaa bu'e jedheen. Darbaa jiru nama Maatiyos jedhamu tokko karatti argee osoo inni iddoo qarataa taa'u jiru kottu na duuka bu'i je'eenii jee Maatiyos keessatti eenyuwwan kana barreesse. Maatiyostu barreesse. Namni Maatiyos jedhamu kan Yesuus duuka bu'e sana eenyu? Yesuus duukaa bu'e sana. Isa qaraxuu. Jechuun Maatiyosumaatu namni Maatiyos jedhamu tokko Eenoo. dubbachaa jira. Isuma takka jedhee barreessaara. Mee garree mumuutii godhadhu. Maatiyosumatu akkas jee barreessaara. Ati ammaan tanaa waan tokko osoo natti waan takka yoo ifii keetii barreessaa jirte if ibsuudhaaf fakkeenyaaf bakka Maatiyosiif buuftee Yesuus osoo achiin darbaa jiru anaa bakka qarataa taa'u jiru na harkee na duuka bu'inaan je'ee jettee barreessite yoo macaafni keete yoo macaafni wanni barreessu jirtu kun keete yoo immoo dhageeffadhu ka yoo immoo barreessaa jira miti. yoo immoo naaf barreessu jirate Yesuus osoo achiin darbaa jiru nama maqaan isaa Borii jedhamu tokko karatti harkee isaa bakka kanaa taa'u kootu na duuka bu'i jee si ibsuu danda'a macaafa san keessatti. Miti? Kanaafuu wanni kun akkamitti Maatiyos barreessuu irratti akeekare nama Maatiyos jedhamu tokko harkee ijaar nama Maatiyos jedhamu tokko. Macaafni qulqulluun gaafa barreeffamu Borii jedhame yookaan Xalahaa jedhame yookaan Abdii jedhame wanta barraa'u miti. Jeneraal waliigala. Macaafni
Qonna Ishi dhaggeeffadhu akkuma gaa. Simaan akkuma aandee akkuma oya osoo kaafoo. nama dhaggeeffatu maal godha reekamti sitti maan yaada koo gargariin kutin ishii na dhaggeeffadhu. Ishi ayyee. Macaafni kan barreeffamu macaafni qulqulluun kun macaafa ana qofaadhaaf dhufe miti. Xalaa qofaaf abdii qofaadhaaf kan dhufe miti. Namoota gastii irra taa'aa jiran kana qofaadhaaf kan dhufe miti. Namoota addunyaadhaaf dhufe. Egalee Amma waan namoota Maatiiwwan addunyaati immoo miti bar waan nama tokko maal haasoo jirra borii. waa'ee nama tokkoo miti waa'ee nama tokkoo maaliif haasofna nun? Waan Macaafni kun waa'ee Maatiyoos nama qofa tokkoo miti kan haasawaa inni jirra bar dubbachaa jiru. Maatiyoosummaan kunuu kan macaafa barreesse. Amma fakkeenyaaf akkuma reefuun tana Luuqaas boqonnaa tokko lakkoofsa afur Waa'ee isaa irratti barreessuun isaan barbaachisu kaa? mee dhageeffadhu kaa gotakka. Akkaataatti waamame barreessuun isaan barbaachisu. Ishee akkuma reefuun tana Luuqaas boqonnaa tokko lakkoofsa afur irratti akka ibsaa akka hima bakka tanarratti dubbatamaa jiruutti namticha san bira Teefiloos bira namni wayii dhufee dubbii kana itti himee ture jettee akeektesanii Garuu hin fudhanne. akeektesanitti himni ammaan tana Maatiyoos boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irra jiru kuni qaama biraatu Yesuusiin Maatiyoosiin akka Yesuus duuka bu'e ibsaa jira. Qaamnummaan Maatiyoos akka Yesuus duuka bu'e ibsu jiru sanu Maatiyoos kan hin beekne ta'uu hin akeeku. Akka himachirra jirutti. Hin akeeku. Akkamitti nama Maatiyoos jedhamu tokko arkee jaabar hin beeku. Abbichi macaafa kana bakka tana dubbachuu jiru. Maatiyoos sanuu hin beeku. Nama Maatiyoos jedhamu tokko arkee jaa. Isaa bakka qarataa taa'u arkee nama Maatiyoos jedhamu tokko. Yeroo jiru kana namtichi waan kana dubbachaa jiru qaamni waan kana dubbachaa jiru Maatiyoosuma sanuu nama hin beekne ta'utti hin akeeku. Himnichirra jiru. Akkamitti mee dubbisi? Akkamitti? Akkamitti akeeki? Akkamitti dubbisi? Akkamitti reefuun tana Luuqaas irratti kan Luuqaas boqonnaa takka lakkoofsa afur irratti dubbiste qaamni biraa tokko dhufee Teefiloositti waa himuudha akeekaa jettee kuna hin akeekuu gaafa jettu wanni siif ta'a siif akeekti wanni siif hin taane immoo siif hin akeektu akkamitti garaagara godhuu dandeesse seerluu gaafaan Oromoo tokko. Inni suni nama tokko hubachiisuudhaaf kan barraa'edha. Eshi inni kunoo nama Maatiyoos jedhamu tokko arkee yeroo jiru qaamni waan kana dubbachaa jiru akka seerluugaatti akka kanarra jirutti qaamni kun nama Maatiyoos hin beekneemi. Bakka kanuma jechuudha. Macaafaas kan barreesse qaama nama Maatiyoos hin beekne barataa Yesuusan akka ta'etu hin beeknedha. Maaliif hin beeku laa? Sitti maan jira? Inni Luuqaas boqonnaa tokko lakkoofsa 4 irraa nama tokkoof hubachiisuudhaaf kan barreeffamedha. Yeegeen lakkoofsa 9 irra kan jiru kun Maatiyoos boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irra kan jiru kuni nama kamiifiyyuu barreeffame utuu hin taane guutummaa nama macaafa kana amanuufiif barreeffame. Kanaaf immoo maqaa isaa ibsuun hin barbaachisu. Ana Maatiyoos utuun achi taa'aa jiru Yesuus achiin darbaa jiru naa argee naa waame anis duukaan bu'e jechuun isaan barbaachisu. Maaliif hin barbaachifne? Macaafichi kan barreeffamaa jiru iddoo kanatti. Maaliif isaan barbaachifne hin jedhe? Hin barbaachisu maal Macaafa inni barreessuudhaaf inni ichi keessatti. Kun Maatiyoos hin jedhu maal kunoo? Namticha Maatiyoos jedhamu tokko arkeen duuka Nama Maatiyoos jedhamu tokko. Kanaafuu namni. Kanaafuu qaamni afaana sammaa. Arkee jee dubbachaa jiru kun Maatiyoosuu nama hin beekne jechuu bara. Maatiyoosuu hin beeku laan nama Maatiyoos jedhamu tokko arkee jee dubbachaa jira. Nama Maatiyoosuu nuuka akka ta'e hin beekne namni kun amma. Ayii miti amma fakkeenyaaf ana amma maaliif beektaan? Obsi mee wayin siima. Gadaa waan hin jirreefi. Eshi koi wayin si ibsa. Ani waa'ee kee ibsuudhaaf sin beeku seenaa kee dhaga'ee jira garuu sin beeku. Kanaaf seenaa kee barreessa. Jeneraal Abaluu osoo waan akkanaa godhaa jiru bakka sanitti nama maqaan isaa Borii jedhamu tokko arkee kootu waliin lollaa ji'eenii deemeen jee yoon dubbadde an si arkee jira siniin beeka jechuudha. Seenaan dhagee akka
akka namni san si wajjin sitti bakka sanis sitti dhufee si wajjin deemeen seenaa dhageen jeneraal abaluu osoo achiin darbaa jiru nama maqaan isaa Borii jedhamu tokko bira dhaqee koottuu waliin lollaa jedheenii fuudhee deemeen jeeyoon jee dubbadde. Ani qaama si beekuu miti garuu seenaa kee waan Amma dhageefin sirraa kuni ibsaa jira. amma Namni asirrattis Maatiyoos ibsaa jiru kunis akkasitti qaama ibsaa kana jira. hin beeku hin jenne. Hin Nama beekuu Maatiyoos beekuu jedhamee kan barreeffame fakkini jirudha. juba nama Maatiyoos jedhamu tokko arkee Tokko jaabar. jedhe miti. Nama Eh. Maatiyoos jedhamu tokko nama Eshi. ana Maatiyoos jedhamu utuu ila meeggoo gidduu isaa galcheensii dubbisa. Himichuma wajjin hin bareedaaf hin bareeduu isaayyuu sitti himaan. Yesus osoo Yesuus ka'ee utuu darbuu ana nama Maatiyoos jedhamu nama jidduu baas nama ila bargurbaan nama Yesus na duuka bu'ii jeensan ibsuudhaa fi hima nama jaamu kana fayyadame qaamni Yesus na duuka bu'ee jeen Maatiyoos kan jedhamu san nama ta'uusaa ibsuudhaa fi eenyummaa nama sanii ibsuuf nama fayyadame malee yeroo if ibsitu jecha nama jaamu hin galchitu. Ati nama kan dubbachaa jiru waan ta'eef yeroo if ibsitu hima nama jaamu san jidduu baasi jecha san. sitti maan jiraame Jecha nama jaamu ala san baasiiti jecha nama jaamu san maal baasiiti sitti akkuma amma dubbiste kana dubbisime. Yesuus osoo okay achiin darbaa jiru anaa bakka ana qarataa taa'u Maatiyoos jiru na jedhamu arkee koottuu na duuka bu'i naan jedhee yoo jee waan kana akka Maatiyoos dubbate shakkii takka nama keessatti hin uumu. yoo jedhe yoo Yoo jedhe samma hiikaa wanta yoo kanaan jedhe jijjiira ni jijjiira sirri jijjiira namni waamamaa jiraam hin yoo jedhe waamameem waan waamamuutii miti namni kun Maatiyoos amma akka Maatiyoos irra dubbatetti namni kun Maatiyoos uma harkee hin beeku. Yesuus osoo achiin darbaa jiru nama maqaan isaa Maatiyoos jedhamu tokko isaa bakka qarataa taa'u jiru arkee koottu jira abbaa koo maa inni barreessaa jira akka jechuun jiru dhageeffadhu qaama hima. Siitu seerluuga afaan Oromoo galela siitu seerluuga galeefin si jala gale amma seeraa afaan Oromootti maal jaa Yesuus otoo achiin darbaa jiru nama Maatiyoos jedhamu tokko argee koottu na duuka bu'i jedheeni nama Maatiyoos jedhamu tokko argee nama Maatiyoos jedhamu tokko argee amma gurbaan seenaa himaa jira akka namni Maatiyoos jedhamu kan bakka qarataa taa'u Yesuus itti dhaqee koottu na duuka bu'i jeeni isa duuka bu'ee himaa jira. Namni waan kana barreesse namni Maatiyoos jedhamu kan bakka qarataa taa'u Yesuus itti dhaqee koottu na duuka bu'i jeeni akka duuka bu'ee ibsaa jira namni kun. Sii galeemi ibsaa jira malee wannaa miti. Isaatu Maatiyoosii miti. Akkas kan abbaa koo ijoolleedhaaf siin galuuti ani ofuma kanarratti si wajjin rakkadhuuti baay'ee sitti haaseera Maatiyoos gara biraan hin jiru macaafa kana keessa Maatiyoosisuma gooftaa duukaa turetu jira malee qaraxxuunis immoo Maatiyoosisuma gooftaa duukaa bu'eedha malee Maatiyoos gara biraan tokko iyyuu hin jiru. Inna eshi isuma beektonni jalqabu wangeela gooftaa keenya Yesuus Kiristoos qulqulluu isa Maatiyoos caafee jedha. jarreen uumaatii qabadha. Kana bar Isa namaatu Maatiyoos caafee jechuun jedha. jira. Kana namaa jechuun jira. Bar wangeela gooftaa keenya isa Maatiyoos qulqulluun Maatiyoos caafe kan jedhu namaatu jecha wantaatu jechaa jira. Warra macaafa qulqulluu kana kitaabatti kana walirra deebisee dubbise kitaaba Maatiyoos jedhamu kana wangeela Maatiyoos jedhamu Maatiyoos jedhee itti baaseetu waan kana dubbachaa jira malee Maatiyoosiitu isa abalu jedhamu ka abalu caafee jedhee dubbachaa jira miti. Sii galeemi beektonni kiristaanaa maal jedhanii kan beektaa? Qeesii biyyaa Aleksaandariyaa bara 325 immoo 65 waraqaa 27 qabatee dhufee walgahii irratti gaafa san ta'anii waan wangeela Maatiyoos keessa Maatiyoos boqonnaan 9 kaama dubbifne kun maqaan Maatiyoos jedhamu keessa jiruuf jecha Maatiyoos caafuun dhabu jechuudhaan sayaadhaan wangeela Maatiyoos jedhamee maqaan itti moggaafame malee ergiti Maatiyoos caafee wantiin hundeen macaafa qulqulluu kiristaanota lafan kaa'u. Inni biraa wangeela Yohaannis dhaqe. Siituutu Luuqaas isaan irratti hirkisu jiraaf. Luuqaas boqonnaa takka wangeela Yohaannis boqonnaa 20 takka lakkoofsa 24 irraa kaastee yoo dubbiste waan kana kan caafe bartuudhuma kanaa jaa. Garuu nutis Yesuus waan isaan caafan kan akka qabu dhugaa hin baanaa jee dubbata. Bartuudhuma kana Barattootuma kanaatu caafee jee. Garuu Yohaannis boqonnaa 21 irratti bartuun sun eenyudha ree?
Bar Yohaannisii waan kana ibsaa jira. Yohaannis bartuudhaam abbaa koo. Akki jechuun jiru dhageeffadhu kan dura dubbiin irraa fuudhi. Waan kana kan caafe bartuudhuma kanaa jee garuu nutis jala. Garuu nutis waan caafame kana Yesuus akka qabu dhugaa hin baanaa. Wanni Yesuus hojjete guutumatti silaa kan barreeffamu ta'e waraqaan biyya lafaarra jiruu fi qalamni biyya lafaarra jiru kun hundinuu waan ga'unatti hin fakkaatu jee Maatiyos Yohaannis dubbate. Waan kana kan caafe qaama biraati garuu waan isaan caafan kana Yesuus akka qabu nuti dhugaa ni baanaa jee. Inni mirkaneessa gulaalaa argami akka gulaaltota akkasit dubbate Yohaannis malee anaatu caafe hin jenne. Waan kana kan caafe bartuudhuma kana garuu nutis Yesuus waan isaan caafan kana Yesuus akka qabu dhugaa hin baanaa jee mirkaneesseef Bartuu keenyuudhaadhaam. Bartuu amma mee kun amma jireenyas nu laatu garuu ani ofuma jechuun dhugaas wal hubachiisuu miti maa kun. jireenya Amma bartuun bartuun macaafa sana caafe eenyudha? Ani Yohaannis bartuu akka ta'e ittiin beeka. sansii barbaada kan Maatiyos bartuudha. Yohaannis ammoo bakka san irratti kan dubbate akka gulaalaa macaafaatti Maqaa isaa dha'uu qabaa dirqama. Ana baduudha jedha. Maaliif ani jee dubbataree jalarratti ani ammoo waan isaan caafan kana Kotudha ni ani dubbisna. ammoo Yesuus akka qabu Indoo minaara gillee aleegin. ishee Jireenya dubbisaree sitaa amma kun ofumaadha. innaa macaafa keetii himaa isumatti haare kamaanatti haartan macaafaan sitti hime Maaliifani lakki kaa siin galuu sababii siin gallee fi maanatti sababii haartare siin gallee fi ati bakka dhugaa jiru hubachuudhaaf utuu hin taane hoon jettee dibeetiidhaafidha wantichi. ati dubbisi waan achirra jiraatan naa galchime yoo afaan oromoo lama ta'e egaa naa galchi seerrugni Maal jedhee 21 meeqa? 24 irraa kaasi Meeqa 21 meeqadha? 24 irraa kaasi Yesuus Boqonnaa waa'ee kuma- bartuu isa kaanii dubbachuu isaadha. Yesuus kan inni dubbate waa'ee bartuu Yohaannis jedhamudha. Iddoo kanatti waa'ee bartuu Yohaannisidha. waa'ee bartuu Yohaannis kam Si dubbisuu lakkoofsuma 20 kaasee. lakkoofsa 24 irratti kana jalaa inni dubbii kanaaf 20 irraa dhugaa kaaseen si dubbisaan kan immoo. kana hunduma caafes bartuudhuma kana nuyis jala nuyis kan jechuun jiru kun amma eenyu Yohaannis Dhaggeeffadhu. nuyis akka dhugaan isaa amanamaa ta'e hin beeknaa je kana malees kan biraa Dhaggeeffadhu. Yesuus kan hojjete waan baay'een jiru hunda dhamaatti si dubbisaa jedhame waan baay'een jiru je hundumti isaanii tokko tokkoon utuu caafamanii biyyi lafaa macaafota isaan itti caafaman fudhachuu hin danda'u natti fakkaataa je lakkoofsa 24 Dhaggeeffadhu lakkoofsa 20 kaaseen si dubbisaa. Ishee. Lakkoofsi 20 maal jedhaa? Yesuustu waa'ee bartootaa Amma Iyyasuus bakka tana hin jiru bartoota kaanii dubbate. Iyyasuus bakka tana keessa hin jiruuti. Yohaannisii fi Phexrosii walitti haasawaa jira. Oofi. dubbate mata duree isaa dubbisi abbaa koo maal taateeti Mata dureen macaafa anaan waliin jettamoo na aarsaarta baazewee Dirramoo dhugaa gabboo dubbachuuf baay'ee na aarsaarta. Borii mata dureen macaafa qulqulluu. Waan ati jette duwwaadha kan dhugaan jiru Ishi. waan ati jette duwwaadha. Ishi mata dureen macaafa qulqulluu mata duree. Yesuus waa'ee bartuu isa kaanii dubbachuu isaadha. Mata dureen isaa Yohaannisii waa'ee bartuu isa kaanii. Na dhaggeeffadhu gaamu. Mata Ammaa duree osoo hin Yohaannisii dandeessu na barreesse. dhaggeeffadhu. Mata duree Yohaannisii barreesse. Ee haala beekuun. Annatti naariin kaa macaafa. Ani amma fakkeenyaaf jechuudha. Ishii dubbadhu dubbisi. Akkati waasiin galuuf malee akkati amma akka kanatti haasaa jirtutti quraana meeqa keessa waan meeqa fuudhee mataa sittiin si xaxan. Maa mataatti na Yaa'unet akkati jechuudha. Karaa sanaan hin baaniin si godha. Utuun si taasee waa'ee quraanaa. La wanta tan nama xaxa. Eegin macaafni kun macaafa afura qulqulluudhaan barreeffamedha. Mata dureedha mata duree miti miilla jaleedha wanti jedhamu hin jiru. Waan asirratti barreeffame hunda isaatti nama na waan hin ta'eefi kana gaafan jedhu gaaffii gara biraan uumin. Na dhaggeeffadhu lakkoofsa 20 kaaseen si dubbisa. Dubbisiisi jechuun jira. Phexros garagalee
bartuu isaa Yesuus in jaallata ture sana isaan duukaa utuu dhufuu in arge. Bartuun kun isa irbaata isaa irratti isatti jedhee, Gooftaa, eenyu inni dabarsee si kennuuf jedhu jedhee gaafatee ture. Inni immoo Yohannisidha. Phexros yommus isa argee Yesuusiin, Gooftaa, inni kun immoo attam ta'a jedhe. Yesuus immoo, hamma ani dhufutti akka inni jiraatuuf yoon barbaade maaltu si dhibee jedhe. Waa'ee Yihuudaa dhalaa kanaa saamaa jiru iddoo kanatti. Kan waa'ee Yihuudaatiif kana yoomsi gaafadhee mitiiti. Qooyi gana dhaggeeffadhu kaa. Akkasii galuu fedheeni. Hundeerraa akkasii galuu fedha. Akka mataas hin xaxneef. Innaa atumtuu ana duukaa bu'i jedheen. Achumaanis oduun bartuun kun hin du'u jedhu obboloota keessatti odeeffame. Yesuus garuu hamma ani dhufutti akka inni jiraatuuf yoon barbaade maaltu si dhibe jedhe malee inni hin du'u hin jenne. Lakkoofsa 24. Inni dubbii kanaaf dhugaa ba'uu kana hundumaa caafes bartuudhuma kana. Bartuun kuni bartuu isa Yesuus jaallatudha. Si galee inni dubbii kanaaf dhugaa ba'u kana hundumaa caafe bartuudhuma kana. Nuyis akka dhugaan isaa amanamaa ta'e hin beekna. Kana malees qooyi na dhaggeeffadhu. Gaafiin kiyya asirratti kan nuyis jee kan dubbachaa jiru kun eenyu? Na dhaggeeffadhu. Dhugaan isaa amanamaa kan ta'e dhugichi isaa isa waa'ee Yesuus dubbataa turedha. Phexrosii fi bartuu Yesuus jaallatuu fi waa'ee isaa waan dubbatame osoo hin taane waan biraa barbaada. Nuyis kan jedhu kun eenyuun jee? Nuyis jee kan dubbatu kun. Nuyis jechuun isaa kunoo Phexros jira. Akkanis hin jee waan kana qacaafe bartuudhuma kana yeroo jiru kana Yohaannis baana. Bartuun kun eenyudha? Bartuuma kana gaafa jedhee eenyudha? Eenyu jettee yaaddati? Yohaannisidha. Yohaannistu barreesse. Erga Yohaannis barreessee nuyis jee kan dubbatu kun eenyuus hin jee. Nuyis kan jedhee kan dubbachaa jirus Yohaannis. Yohaannistu jechaa jira. Meerra deebii jee. Waan kana kan caafe bartuudhuma kana inni dubbii kanaaf dhugaa ba'u kana hundumaa caafes bartuudhuma kana. Inni dubbii kanaaf dhugaa ba'u. Bartuudhuma isa Yesuus jaallatu kana. Bartuu Yesuus jaallatu immoo Yohaannis jedhama. Yoo feqaate nuyis. Achi booda maal jedha? Nuyis akka dhugaan isaa amanamaa ta'e hin beekna. Eenyutu qaamni nuyis jee dubbachaa jiru kun eenyu? Yohaannistu akkas jedha. Nuyis gaafa jedhu Yohaannistu akkas jechaa jira. Bartuudhuma kanaatu caafee jee dubbata kun eenyu? Yohaannisumadhaam. Yohaannisumaatu bartuudhuma kanaa caafee jee gaddeebi'ee nuyis jee dubbata. Eeyyee. Fayyaadhaati. Fayyumaa miti nagumaa. Galata Waaqayyoo. Yoo siin galu ta'e ani si duukaa akka inni naan galle gochuun qaba. Naagale. Xalhaa al tokko mee boori. Maatiyoos kan isin dubbattanii Maatiyoos kan biraadha baay'ee achirratti kan inni haasa'a. Maatiyoos isa qaraxa muruudhaan kun malee